Qarreen. Qeerroo qarreen. Aarsaa kamuu kafaluuf. Aarsaa kamuu kafaluuf. Qophiidha. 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 Isin warri lafaan nutti dhufte. Isin warri lafaan nutti dhufte. Warri lafee teenna asii buqqaasuuf dhufte. Warri lafee teenna asii buqqaasuuf dhufte. Eessa deemna? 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 Uummanni hiriira. Uummanni hiriira. Ummata kabajaa. Ummata kabajaa. Ummata nagayaa. Ummata nagayaa. Kan nagaa jaalatu. Kan nagaa jaalatu. Kan nagaa fedhu. Kan nagaa fedhu. Kan mootummaa waliin buluu fedhu. Kan mootummaa waliin buluu fedhu. Nuti garuu. Nuti garuu. Lafa teenna. Lafa teenna. Lafee teenna. Lafee teenna. Dhiifnee. Dhiifnee. Biraan deemnu. Biraan deemnu. Biyyi teenna. Biyyi teenna. Biyyi teenna. Biyyi teenna. Kaasaa keessanii oli. Kaasaa keessanii oli. Kaasaa keessanii oli. Kaasaa keessanii oli. Tokkoffaa. Tokkoffaa. Mirgi namaa. Mirgi namaa. Nu haa eegamu. Nu haa eegamu. Mana namaa diiguun. Mana namaa diiguun. Nurraa haa dhaabbatu. Nurraa haa dhaabbatu. Dallaa namaa diiguun. Dallaa namaa diiguun. Nurraa haa dhaabbatu. Nurraa haa dhaabbatu. Sagalee keenna. Sagalee keenna. Mootummaan federaalaa. Mootummaan federaalaa. Mootummaan Oromiyaa. Mootummaan Oromiyaa. Akka dhagayu. Akka dhagayu. Nuti uummanni hiriiraa. Nuti uummanni hiriiraa. Lafee teenna. Lafee teenna. Lafa teenna. Lafa teenna. Dhiisnee biraan deemnu. Dhiisnee biraan deemnu. Mana namaa diiganii. Mana namaa diiganii. Boruu namaa diiganii. Boruu namaa diiganii. Qullaa nama hambisuun. Qullaa nama hambisuun. Nurraa haa dhaabbatu. Nurraa haa dhaabbatu. Nurraa haa dhaabbatu. Nurraa haa dhaabbatu. Nuti hiriiraan malee. Nuti hiriiraan malee. Biyya biraa. Biyya biraa. Keessa. Keessa. Jiraachuu hin dandeenyu. Jiraachuu hin dandeenyu. Biyya keenya irraa baanee. Biyya keenya irraa baanee. Biyya keenya irraa baanee. Biyya keenya irraa baanee. Harka namaa. Harka namaa. Eeggachuu. Eeggachuu. Hin dandeenyu. Hin dandeenyu. Nuti uummanni hiriiraa. Nuti uummanni hiriiraa. Ni qotannas. Ni qotannas. Ni daldaallas. Ni daldaallas. Ni horsiifannas. Ni horsiifannas. Garuu warri aanaa. Warri aanaa. Garuu warri godinaa. Garuu warri godinaa. Qonni keessan. Qonni keessan. Hin beekamu. Hin beekamu. Nuun jedhaa jiran. Nuun jedhaa jiran. Nuti uummanni hiriiraa. Nuti uummanni hiriiraa. Uummata qotatu. Uummata qotatu. Uummata horsiifatu. Uummata horsiifatu. Uummata daldaalatu. Uummata daldaalatu. Futtee maanoo tooyuu ol gatanii rira tana qofa jedhanii fudhatan taan uranee godhanii jechuudha. Nu soban. Sobiitii isaanii qabatamaan beeyin. Gaafa lafa garasii lafa tuttuqaarraa bilisa goona jedhanillee kanama kanaan mana keessaa reef ka'eera nutti dhufan. Gaafa yuuniskoon galmaa'u bira dhufan ammallee. Gaafa yuuniskoo bira galmaa'u. Mootummaanis hin beeka. Abiyyiinis hin beeka. Namni akka isin as keessa jiraattan hin beekne hin jiru. Garuu namicha tokkocha galmeessu jalaa dhoskina horii nuun jedhan. Namicha tokkocha kana qofa jalaa dhoskina. Yoo horii argan galmeessu, yoo saree argan galmeessu. Waan inni hin galmeessineef isa hin galmeeffannaa qabeenya kana waliin isin galmeessinaa bakkeen isin dhayxan hin jiru namichaan achi tarraan horii keessan kararraraa nuun jedhan. Morminee jechuu gaafa sanillee. Wanni kun dhokata nuu ta'a nu rakkisa horiin gaafa galmaa'u hin jirre irra eessaa dhufe nu dhufa hin ta'u jennee akka mormu namni mormeera jechuu gaafasillee. Waan nu sobaniif sobamne jechuu waliigala dhumti sobamne gaafa achi rabaan horii karaa raari'atu nutti gadi dhufe. Gaafa ministeeronni Abiyyi nuun beekan nuun jedhanii ministeeratu dhufaa karaa raari'atu nu dhufe duubaan nutti dhufe. Nu dogongorsiisaadha. Amma galmeen kunillee waan nama qofa of keessaa qaba. Galmeen haqaa akka isin itti shawwadamtan. Osoo shawwadamtanillee hiriira. Horii kee osoo dhaqanii si galmeessani. Hoolaa kee osoo si galmeessani. Lafa kee osoo si galmeessani. Mana kee osoo si galmeessani. Kanaan as taa'aa cinaacha kanaan fuudhee uummata kana kan keessa deemanii galmeessan. Gaafa paarkii isaa gaafa sanatti yuuniskoo paarkii isaa sanatti yuuniskoo galmaa'uudhaan horii karaa irraa raraa. Horii karaa irraa raree borullee horiin keenya karaa irra oolaa akkam goonaa jedha. Haa oolu nu mara bakka marattu isin bira jirra. Rakkoo hin qabu. Horiin keessan hadhumaafi malee horiin keessan bakka barbaade ooluu hin danda'a. Akka barbaadanii godhantanii bakka barbaadan taa'uu hin dandeettani. Haa deemu ittisaa nurraa ittisaa nu ittisaa hadhuma nu ittisaadha. Hadhaan gaafas hadhuma nu ittisaa jedhamtuun hidda godhattee deemaa jirti. Amma firee harcaafattee kun firee sitti biqiluuf deemaa jirti. Kanarraa akka ka'e waa'ee galmee kan jettan abadan abadan abadan. An akka mataa kiyyaatitti lafa aabbota asii qaba malee an mataa kiyyatti lafa kanarraa dhuunfaa kiyyaan qotataa hin jiru. Garuu dirqama as keessa teettee waan biraa dhiisi bara heexoo kan baala isaa kana yoo alan shadhan bulaan. Baala kana yoo alan shan bula. Garambaa kan aggannoo isin qabettanii garambaa lattoo alanchitaniitiin fayyaan jirtanii maal taatan? Rabbi jedhaati waa'ee magalmee kana rirarraa hin kaanu. Ka hin ka'a jedhe nurraa ka'ee rabbillee achumaan isa haa kaasu. Nurraallee haa ka'u, nu keessattuu qabriin isaatu nu keessa hin ta'in, nu keessaa ka'ee asirra iyyuu hin jiraatin. Asirra iyyuu hin jiraatin. Rabbi daaraa isaa godhu. Reef lafeen isaallee lafa hin bu'in, qilleensi keessa haa facaatu. Yoo dhugaa yoo garaan keessan madaa yoo qabaate. Garuu madaa hin qabdan, gubbaarra madaa fakkeeffattan malee madaa hin qabdan keessatti gariin nama. Madaa mee keessatti dubbadha waa'ee kana. Waa'ee galmee kana abadan ofirraa haqa. Ofirraa iyyuu haqame hin galmaa'ina maa. Hin galmaa'ina. Lafa takkitti ofi galmeessite an lafa lama qabaa jettee, lafa bareeda rakkoon qabu bar, simaa bareeda, simaa bu'aadha jedhanii galmeessan. Hadha kunoo tana fidde, walirra idamtee, lafti takkitti walirra idamtee tana fidde hadha. Kaa'e maatiin ebalu maatii shan qaba. Maatii isaa kanaaf yoo maal hirre maal ta'a? Inni ammoo abbaa warraa meeqatu jira? Haadha warraa meeqatu jira? Haadha warraa kana jala ilmaan meeqatu jira? Haganatu jira. Kanneen keessa mataa isaanii yoo irre hagana wanna hagana ol ga'a jedhanii fakkeessan. Guyyaa hadhaatitti hin fakkaatti, torbee takka lamatti hin fakkaatu, nutu dhugaa fakkaata. Achi booda bakki dhaabattan hin jiru, asitti illee deemtanii hin dhaabattan, asirraa bakka illee hin dhaabattan. Warri amma karaa irra deemeetiin rakkatee karaa irra ciisaa jiru iyyuu argaa jirtan, boohaa jirtan, itti sadaqattanii nuuni jal'attanii bira taraartan. Akkas akka hin taane hadaraa, waa'ee galmee maali waan jettan isinirraa cufa. Akka mataa kiyyaatitti ani barbaadu yoo barbaadde achi awwaalan galatuma. Kanuma waa'ee galmee hin galmaa yoo fakkeenya obboleeyyan keenya biraa galmee kan hin galmaa. Dubbatanii dhiisaa. Baranallee ilaala abbaa. Bakka oguma fi lafiitii keessan taa'u bichaan laalina. Baranallee ilaala, gamaa gamana namaallee ilaala. Bakka nama isin naboo taa'u bichaan.